Waggoottan darbanitti paarkiin indaastirii oomishaalee galan kan bakka bu'uu danda'an uffataa fi oomishaalee qonnaa garaagaraa oomishuun bu'aawwan argamaa jiran kan abdii namatti horan ta'u itti aanaan hojii gaggeessaa koorporeeshinii indaastirii paarkiiwwan Itoophiyaa Obbo Zamadjoon himaniiru. Yeroo ammaa kana biyyattii keessatti paarkiiwwan indaastirii 13 jiran keessaa 10 gara zoonii dinagdee addaatti galuun hojjetaa kan jiran ta'uu himaniiru. Kunis giddugala tokkotti tajaajila caaluu akka argatanii fi oomisha gaafii sochoon investimentii si'ataa akka jiraatuuf ga'ee guddaa qabaa jedhaniiru. Sheediiwwan zoonii dinagdee addaaf qophaa'an keessaa dhibbantaan 86 abbootii qabeenyaa biyya keessaa fi alaan qabamuu kan ibsan yoo ta'u, kana keessaas dhibbantaan 96 hojiitti galanii kan jiran ta'utti aanaan hojii gaggeessaa koorporeeshinii indaastirii paarkiiwwan Itoophiyaa Obbo Zamadjoon himaniiru. ከዚህ ቀደም የተለያዩ የመከላከያ ሰራዊትን ጨምሮ ከናን ዱራ ኡፈታ ራያ ኢትሰብያ ደበለቴ ቃሞሌ ነገኛ ገራገራፍ ኡፈን ሴራ ብያ አላቲ ከንገልፈማ ቱሬ yeroo ammaa kana zoonii dinagdee Adaamaa, Hawaasaa fi zooniin dinagdee biroo keessatti kan oomishamaa jiran. Gama agiroo piroosesiingiin yoo ilaalles biqilli biiraa duraan Awurooppaatii kan dhufu ture. Yeroo ammaa kana zoonii dinagdee addaa Boolee, Lamii fi akkasuma Dabra Birhaanitti oomishamaa jira. Duraan kaampaanii Jarmanii fi Faransaay irraa doolaara miiliyoona hedduun galaa kan ture yoo ta'u, yeroo ammaa kana biyya keessatti oomishamaa jira. Ji'ootan shanan darbanitti zooniin dinagdee addaa Adaamaa doolaara Ameerikaa miiliyoona 6.5 ol galii kan galche ta'u hojii gaggeessaan zoonicha Obbo Gululaat Abbabaan himaniiru. Ce'umsa teekinooloojii fi walitti hidhaminsa indaastiriin carraa hojii uumuunis milkaa'inni guddaa kan argame ta'uu himuun duraan maashinoota irratti lammiilee biyyoota alaan hojjetamaa kan ture yoo ta'u, yeroo ammaa kana beekumsa ce'umsa teekinooloojii gahaa argataniin guutummaa guutuutti lammiilee biyya keessaan hojjetamaa kan jiru ta'us ni dubbatu. Carraa hojiinis ta'e ce'umsa teekinooloojii irratti akkasumas abbootii qabeenyaa paarkiiwwan indaastirii keessatti akka hirmaataniif haalli mijataan uumamee jira. Gama al-ergeenis ji'oottan shanan darbee qofa doolaara miiliyoona 6.5 galiin argameera. Kan bara darbeerraa jijjiirama qaba. Uffanni oomishamaa jiran gabaa biyyoota Awurooppaa garaagaraatti ergamaa jiraachuu kan himan Inteeksii Teekstaayilitti itti gaafataman damee ooppereeshinii Obbo Muktar Kadir dhaabbanni isaanii lammiilee biyyattii 3,000 ol ta'anii fi carraa hojii kan uume ta'uu himaniiru. Uffata oomishaman alatti ergina. Kana alalle hojjettoota 3,500 ol as keessa hojjetaa jiru. Duraan ogeeyyii Chaayinaa, Veetinaamii fi biyyoota biraarraa dhufaniin maashinii kana irratti hojjetaa turani. Yeroo ammaa kana guutumaan guututti ce'umsa teekinooloojii taasifameen lammiilee biyya keessaatiin hojjetamaa jira. Zoonii dinagdee addaa Adaamaa keessatti carraa hojii argachuun hojjetaa kan jiran keessaa shamarreen Siifan Goobeen duraan beekumsa teekinooloojii maashinii irratti kan hin qabne ta'uu himuun boodarra leenjii argatteen ogummaa kan horatte ta'uu ni dubbatti. Kana dura maashinoota kanaan hojjechuu hin danda'uun ture. Muuxannoos hin qabun ture. Waan hunda asittiin baradhe. Duraan hojjetaa guyyaan ture. Amma garuu supervisor yookaan to'ataadha. Namni hundi as jiru duraan maashinii kana hin beeku ture. Hundi keenya as dhufne baranne. Duraan chaayinootatu nu barsiisa ture. Amma nutu wal barsiisaa jira.